Darsii 307, isiin suuraa Shu'araa'a, aayata 1rraa qabdee hanga aayata 68tti deemti. Juuza 19ffa'aa. صدق الله العظيم. Ma'naan aayatoota kanaa akkan: dura dursoo suuran tun Suuratu Shu'araa'i je'amti. Isiin suuraa Makkaati. Aayata 197, ammallee aayata 227 hanga dhumatti malee. Aayaanni isi'ii 227, lakkooysi isi'ii 27. Isiin eega suuraa Waaqicaadhatii buute. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Xoosiimiim. Ma'naa jecha Xoosiimiim Rabbumaatu beeka. Tilka, aayaanni tun, aayaatul kitaabi, aayata qur'aanati, almubiin, qur'aana dhuga'aa kijiba addaan baasu. La'allaka baakhi'un nafsak, yaa ergamaa kiyya, yaadan lubbuu tee ajjeefta fakkaatta, allaa yakuunuu mu'miniin, waan warri Makkaa amanuu dhabeef yaadan if hin ajjeesinii lubbuu teetif nayi, an amanuu isaanii hin dabarsinee. In nasha, odoo amanuu feenee, nunazzil alayhim min as-samaa'i aaya, aayata sami'ii itti buufna, mu'jizaa buufna. Fadallat a'naaquhum lahaa khaadi'iin, kan mataan yookaa mormi isaanii isi'iif gad je'ee amanu'utti dirqaman. Mu'jizaan sun qalbii isaanii fuutee hanga iimaanarraa if dhoowwuu hin dandeenye takkatti. Haa tayuu Rabbiin wanni inni fedhe, namni ayli'iin laalee iimaana filatee kufrii dhiisuu, wannummaan aylii isaa kenneefuu tanaa. Wanni Rabbiin irratti nama qixaaxu takkaa galata namaa galchu filannaa tana. Waan ati filannaa keessaa hin qabneef sin qixaaxu, sawaaba siin kennu. Duuba kuffaarri eega ragaa iimaanaa kenneef, fedhan haa amananii jannata seenanii, fedhan haa kafaranii azaaba ibiddaa seenanii. Ammoo ati ifin rakkisin. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث. Ormi kuffaaraa sun waan haarawa qur'aana Rabbirraa isaanii dhufu yookaa bu'u hunda, aayata haaraya buutu hunda, mu'jizaa haaraya ati isaanittiin dhuftu mara, illaa kaanuu canhu mucridiin, kan itti amanu irraa gara galan malee hin taane. Waan haarawa san gaqqabanii hin laalan. Faqad kazzabuu, dhugumaan qeebaluu didanii kijibsiisanii. Fasaya'tiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun, boodden waan isaan kijibsiisanii yookaa xiqqeessanii isaanif dhufu'uu teessi. Awalam yaraw, si ormi kuffaaraa sun hin agarree hin laallee, ilal ardi. Waan ajaa'ibaa yookaan nama dinqu kan Rabbiin dachii keessatti uume. Kam anbatnaa fiihaa min kulli zawjin kariim. Waan nama dinqu kan dandeeytii teenya fi rabbummaa teenya isaan beeysisu. Waan namaa saani nyaatu dachii keessatti magarsine. Wanni keessatti magarsine gosa mayraa babbareedaa meeqaatami tan lakkaawanii fixuu hin dandeenye. Inna fi dhaalika la'aaya. Waan san keessa ragaa dandeeytii Rabbiititu jira kan namni isii qaqqabee laale amanu. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin. Haa tayuu irra hedduun kuffaaraa hin amanan. Waan Rabbiin irra hedduun namaa amanuu fedhee hin dabarsiniif. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. Rabbiin kee kan waa hunda injifatu, kan abbaa fedhe qixaaxuu dandayu, kan qixaaxa namarraa booda'aan su'uun rahmata namaa godhu. وإذ نادى ربك موسى. Gaafa Rabbiin kee nabi Muusaa dubbise ummata keetiif odeessi haa gorfamaniini. Gaafni Rabbiin nabi Muusaa dubbise halkan mukarratti ibidda arge. Wanni Rabbiin nabi Muusa'aan je'e: ani itil qawma adh-dhaalimiin, warra kafaree if miidhe kan banii Israa'iil gabroonfatetti dhaqii jallinarraa deebisi. Qawma Fir'awn, isaan ummata Fir'awnatii. Alaa yattaquun, si Rabbi sodaatanii ittin amananii, tokkummaa isaa hin yaadanii ji'iin. Qaala, Rabbiin akkana jennaanin nabi Muusan akki je'e: Rabbi innii akhaafu an yukadhibuun. Yaa Rabbii kiyya, ummanni Fir'aawnaa na kijibsiisu un sodaadha. Wayadiiqu sadrii, isaan na kijibsiisu irraa nan aaraa, qomaatu na dhiphataa. Walaa yanxaliqu lisaanii, arrabni kiyya akkan fedhetti dubbatuu naan tayuu, hogga'an aare arrabaatu na hidhamaa. Fa arsil ilaa Haaruun, obboleessa kiyya Haaruun na wajji ergi haa na gargaaru. ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون. أمس أمني فرعون هجان الراقبني نمن درا أجيس سنيجتش نأجيسو أن صدادا جئين. قال، جنان ربين أكي جئين: كلا، سأجيسو هن صداتني، فاذهبا، سيفي أبوليسك ديمأ، بآياتنا، معجزات هينيا isiin ule'ee fi harka. Innaa ma'akum mustami'uun, nuti isinii wajji jirraa, waan isiniin je'an ni dhageenya. Fa'atiyaa Fir'aawna, Fir'aawnatti dhaqa'aa. Faquulaa innaa rasuulu rabbil caalamiin, nuti ergamoota Rabbii waa hunda uumetii, isaatu sitti nu erge. An arsil ma'anaa banii Israa'iil, akka banii Israa'iil warra gabroonfattu kana nuu gadhiiftee Shaamitti galchinuuf. Je'aan je'een. Duuba itti dhufaniiti waan Rabbiin je'aadhan je'e je'aniin. Qaala jennaanin Fir'awna wanni Muusa'aan je'e: Alam nurabbika fiinaa waliidaa? Si yaa Muusaa, nuti sii joolle'ee mana keenyatti sin guddifnee? Walabista fiinaa min umurika siniin, nu bira amata yookaa bara hedduu hin teenyee? Dhalootarraa hanga bara 30 nu keessa teessee, waan nuti uffannu uffattee, waan nuti yaabbannu yaabbattee, umrii teessan nu biratti hin fin'ee? وفعلت فعلتك التي فعلت، sanumaa wajji dalagaa hamtuu ati dalayde san dalaydee. Sun nama gosa isaatii tumsee namicha gosa Fir'awnaa ajjeesu'u, kan sababaa sanii je'ee Misraa baye. وأنت من الكافرين، ati yaa Muusaa warra galata hin beyne, kan waan namni sii godhe moromu. Qaala jennaanin Muusan wanni je'e: فعلتها إذن، dhuga'aa gaafas dalage. وأنا من الضالين، anaa waan beyn kan waan amma Rabbiin naa kenne kana hin qabne, kanan ajjeechaa hin yaadin, hin niyyatin. ففررت منكم لما خفتكم، duuba isin ajjeeftanii sodaannan isinirraa dheeysee biyya Madyan, biyya Shucaybii dhaqe. فوهب لي ربي حكما، duuba Rabbiin kiyya beekomsa naa kennee. وجعلني من المرسلين، ergamoota isarraa na godhe. Duuba yoo amante nagaya baate, hoggaataan ni baddaa je'een. Ammas akki je'een: وتلك نعمة تمنها علي، sun yaa Fir'auna waan nattiin dhaaddattu. أن عبدت بني إسرائيل، ummata Banii Israa'iil gabroonfattee, sun waan nattiin dhaaddatuu hin dandeenye. Maalif ana tokkicha qananiiftee ummata kiyya gabroonfatuun roorro'o? Nama tokko qofa qananiisun ummata isaa hunda miidhu'uu wajji isa qananiisuu hin je'amu, yoo haala isaanitii fi haala isaatii fi kan ummata isaa wal maddii qabnee laalle. Duuba akkamiin waan akkanaatin siif godhe jettee natti dhaaddatta, odoo ummata kiyya miitee jirtuu? Anaayuu Rabbumaatu na baase malee silaa na ajjeeftanii. Duuba waan san dubbatuu dhiisii ergaa Rabbii qeebali je'een. Qaala Fir'awn jennaan Fir'aawna wanni Muusa'aan je'e: وما رب العالمين، Rabbiin ati isaatu na erge jettu kan akkami? Maali inni? Na malee Rabbiin ni jiraa? je'een. قال رب السماوات والأرض وما بينهما، jennaan Rabbiin na erge Rabbii sami'ii fi dachii waan isaan lamaan jidduu jiru uumee qabu. إن كنتم موقنين، yoo Rabbumaatu waan san uumee kan beeytanii hubattan taatan, itti amana'aa, tokkummaa isaa yaada. Isa malee Rabbiin biraa hin jiru. Qaala liman hawlahu, jennaanin Fir'awna hayyoota ummata isaa kan nama 500 gayuun akki je'e: Alaa tastami'uun? Waan Muusan je'u hin dhageessanii, hin dhaggeeffattanii? An maalin isa gaafadhe, inni maal naa deebise? Fir'awna wanni gaafate, Rabbiin kee akka kiyya kanaa dheera'a moo gabaaba, diima'a moo gurraacha, dhaga'a moo sibiila jechu. Duuba waan Rabbiin taye beekhun waan hin taanef jecha, waan wanni Rabbi beekhaniin waan inni uume tan akka lubbuu namaa, tan akka sami'ii, tan akka lafaa, tan akka waan sami'iifii lafa jiddu'utti uumee laalu'uun taatef jecha, nabi Muusan waan Fir'awna gaafate tan Rabbiin isaan hin beekkamne takkaa hin wassafamneen dhiisee, waan Rabbiin beekkamuun dalagaa Rabbiitin isaa deebise takkaayuu jawaabe. Hoggaasan Fir'awna waan Muusan je'u hin dhageessanii je'een. Qaala rabbukum wa rabbu aabaa'ikumul awwaliin. Ammas nabi Muusan akki je'een: Rabbiin na erge Rabbii keessanii fi Rabbii abbootii teessanii ta duri je'e. Duuba deebisaa durarra tanaatu Fir'awna aarse. Maalif wanni Fir'awna ummata isaatin je'uu ture, na malee Rabbii biraa isiniif hin agarre jechu. Qaala, duuba Muusan, Rabbii keessanii fi Rabbii abbootii teessaniititu na erge jennaanin aaree akki je'e: Inna rasuulakum alladhii ursila ilaykum lamajnuun. Ergamaan keessan kan isinitti ergame kun maraata'a je'een. Qaala, ammas nabi Muusan akki je'een: Rabbul mashriqi wal maghribi wamaa baynahumaa. Rabbiin na erge isa gama bayaati fi gama dhiyaa, ammallee waan bayaa fi dhiya jidduu jiru uume. In kuntum ta'qiluun, yoo kan aylifattan taatan, yoo kan isaatu uumee beeytan taatan, isuma qofatti amanaa, isa malee Rabbiin biraa hin jiru. Qaala, jennaan Fir'awna nabi Muusa'aan akki je'e: La'in ittakhadhta ilaahan ghayrii, yoo na dhiiftee Rabbii biraa ibaadde, yoo ana Fir'awna Rabbii kee malee Rabbiin biraa ni jiraa yaadde, la'aj'alannaka minal masjuuniin, warra hidhamerraayin si godhaa, adaba godhii taa'i je'een. Gaafa san manni inni itti nama hidhu mana dachii jalaa hamaadha. Haa tayuu Muusan hin sodaannee dubbii isaa itti fufee, qaala, akki je'een: Awalaw ji'tuka bishay'in mubiin, si odoodhan ragaa mul'ataa akkan an ergamaa Rabbii taye si garsiisun sitti dhufelle'ee, waan naan sodaachiftu san ni dalaydaa? Qaala, jennaanin Fir'awna wanni Muusa'aan je'e: Fa'ti bihii in kunta mina saadiqiin, mee fidi yoo warra dhugaa dubbaturraa taate. Wanni Fir'awna. Mu'jizaa deemtun fidi Muusa'aan je'eef itti amanu'uufii miti, harkattin balleessaa seyuu isaatifi. Fa'alqaa 'asaahu, duuba Muusan ulee isaa lafatti darbe, fa'idhaa hiya thu'baanun mubiin, darbinaan uleen bofuma guddaa taateti lafarra yaate. Duuba Fir'awna tana garree ta biraa qabdaa je'een. Wanaza'a yadahu, jennaanin nabi Muusan harka isaa bobaa jala kaayatee achii baase. Fa'idhaa hiya baydaa'u linnaadhiriin, baafnan harka adii ifni isaa ija nama isa laaluu butu yookaa hagoogu, kan ifni isaa bakka hunda cufu arge. Kanuma Muusan magaala tayuu ture. Qaala lilmala'i hawlahu, Fir'awna kana garraan warra malaa kan isaa wajji taa'u kan isaa wajji argeen akki je'e: Inna haadhaa lasaaxirun caliim, inni kun nama akkaan sihirii yookaa falfala beekhu. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisihrih, sihrii isaatin biyya teessanirraa isin baafatuu fedhaa. Famaadhaa ta'muruun, maal dalaginaan jettan akkan balaa isaa isinirraa deebisu? Akkanatti dubbiin harka ummataa seente. Wanni isaanin mariyateef kan duraan kophaa Muus'atti haasawu mu'jizaa san agarraan na harkaa bayaniiti Muusa'atti amananii sodaatee jibbisiisuu fedhe. Qaaluu, duuba isaanin mariyannaan akki je'aniin: Arjih wa akhaahu, mee haasawa Muusa'aati fi obboleessa isaa Haaruun booda aansii, wab'ath fil madaa'ini haashiriin, warra nama walitti qabu biyya hunda keessa ergi, ya'tuuka bikulli sahhaarin aliim, warra Muusa'arra akkaan falfala beekhu sii fidanii. Duuba fidaniifii warra falfalaati fi Muusaa walii baasu'uuf ayyaana qabatan. Sun guyyaa iida isaanitii, akka namuu waan tayu'uu deemu arguuf. Fajumi'a as-saharatu limiiqaati yawmin ma'luum, duuba guyyaa beekkamaa san falfaltoonni Fir'awnaa hundi wal gaye. Waqiila linnaasi hal antum mujtami'uun, ummatattis lallabanii hundi keessan wal gayaa yookaa walin geessanii je'ame. La'allanaa nattabi'u as-saharata in kaanuu humul ghaalibiin, akka yoo falfaltoonni Muusaa mooye isaan jala deemnee diin isaanirratti jabaannu, kan Muusaa jala hin deemne. Falammaa jaa'a as-sahara, duuba falfaltoonni Fir'awnaa hoggaa dhufan, qaaluu li Fir'awna, wanni Fir'awnan je'an: A inna lanaa la ajran in kunnaa nahnu al-ghaalibiin, si nuti galata qabnaa yoo Muusaa injifanne? Qaala na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabiin, ee gaafas isin warra akkaan natti dhiyaaturraa taatan je'een. Duuba hoggaa isaani fi Muusan dirree iidaa sanitti wal gayanii wal dura dhufan. Qaala lahum Muusaa, Muusan falfaltootan akki je'e: Alquu maa antum mulquun, waan darbuu feetan darbaa. Wanni darbaa je'eenif dalagaa isaanii jaalalaafii mitii, waan isaan dalagan balleessu'uutu haqa akkaan mul'isa jecha'aafi. Fa'alqaw xibaalahum wa cisiyyahum, duuba haada fi ulee isaanii darbanii. وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون، humna fir'awnatiin kakannaa, nuti warra Muusaa injifatu je'anii darban. فألقى موسى عصاه، duuba Muusan ulee isaa darbee. فإذا هي تلقف ما يأفكون، darbinaan bofa guddaa taatee waan falfaltoonni dalagee bofaa fi waan nama sodaachisu namatti fakkeessan san hunda tan liqimsitee dhabamsiifte. Warri achi dhufe hundi arge. فألقي السحرة ساجدين، duuba falfaltoonni hundi Rabbiif sujuudan, akka wanni Muusan deemun falfala hin tayin beekanii. قالوا آمنا برب العالمين، wanni je'an Rabbii waa hunda uumetti amanne, dhugoomsine, akka isa malee Rabbiin biraa hin jirre beeyne. رب موسى وهارون، Rabbii Muusa'aa fi Haaruun erge. قال فرعون isaan amannaan akki je'een: آمنتم له قبل أن آذن لكم، si odo'on an iznii yookaa eehama isinii hin godhin Muusa'atti amantanii? إنه لكبيركم الذي علمكم السحر، Muusan kun kabiira keessan guddaa falfala isin barsiise, tanaaf itti amantan malee waan biraatifii miti. فلسوف تعلمون، waanin an isin godhu argu'uuf teessan. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف، harkaa fi miila keessan wal dhabsiisetan isinirraa cira yoo irraa deebi'uu baattan. Namurraayuu harka mirgaati fi miila bita'aa muree. ولأصلبنكم أجمعين، hunda keessan eegan akkasitti harkaa miila irraa ciree mukarrattin fannisa je'een. Wanni akkas je'eef jarri sun hundi amannaan ummanni hundi harkaa bayee amanuu sodaatee, akka amananii qixaaxa san hin mudanne sodaachisu'uuf. قالوا، duuba Fir'aawna falfaltootan harkaa miila isinirraa cireetan isin fannisa jennaan wanni je'aniin: لا ضير، waan ati nu gootu keessa wanni nu dararu, wanni sodaannu hin jiru. إنا إلى ربنا منقلبون، nuti gara Rabbii keenyati yaanaa yookaa deebinaa, ciramnuu rarraafamnuu akka biraatin duunuu duuti takkumaa, sababa'aatu heddu'u malee. إنا نطمع، nuti ni kajeella، أن يغفر لنا ربنا خطايانا، Rabbiin keenya badii ati nu dalaysiifte nuu araaramuu. An kunnaa awwala almu'miniin, waan nuti ummata Fir'aawnarraa warra dura amanne taanef. Wa awhaynaa ilaa Muusaa, nabi Muusa'atti dhaamnee jirra, eega inni ergamee amata yookaa bara hedduu biyya Misraa taa'ee diinitti warra biyya sanii hanga amata 30 yaamee jallina malee waan biraa didanii, eeguma mu'jizaa Rabbii gurguddoo sagal arganii. Isiin mu'jizaan duraa ulee, eegasii harka, eegasii abaari, eegasii bishaan, eegasii awwaannisa, eegasii injiree yookaa daanayoo, eegasii raacha, eegasii dhiiga, eegasii horiin duraa dhumu. Kun hundinuu waa takka isaan qajeelchuu dhabnaan, Rabbiin nabi Muusa'aan akki je'e: An asri bicibaadii, warra sitti amane banii Israa'iil fuudhii yookaa kaasii halkan biyya Misraatii bayi, karaa bahariin Shaamitti qajeeli, innakum muttabacuun, waa takka quba qabaadhaa, Fir'awna fi ummanni isaa hoggaa baqateessan beekhan biyya Misratti isin deebisanii isin fixu'uuf isin hordofanii, bahara karaa isinii godheetan Fir'awna fi ashkarri isaa isin jala karaa baharaa san seenanii, duuba isin baasetan isaan fixa je'een. فأرسل فرعون في المدائن حاشرين، دوب فرعون هقا موسى في بني إسرائيل Misraa bayanii biyya Shaamitti kutan jechaa hubatu, biyya Misraa mandaraa fi ganda hundatti nama ashkara walitti qabu ergee, ashkara isaatin akki je'e: Inna haa'ulaa, Muusa'aa fi ummanni isaa banii Israa'iil, la shirzimatun qaliiluun, tuuta xiqqoo takka, Muusa'aa fi jarri isaa 670,000 haa tayuu, heddommina ashkara Fir'awnatiin yoo walitti laalle waa xiqqo, tanaaf isaan waa xiqqo je'e. Wa innahum lanaa laghaa'izuun, isaan ummanni Muusa'aa xiqqeenya wajji waanuma nu aarsu dalaganii, diin keenya didanii, horii keenya abaaranii nurraa balleessanii, dubra keenya mara du'aa'ii itti godhanii nurraa fixanii, waanuma nu aarsu malee hin dalaganii. Wa innaa lajamiicun haadhiruun, nuti nama hedduu dammaqoodhaa, hoggaa hunda baluma isaaniti ifirraa eeynaa, wannin fedhu lafarraa isaan fixee hamtuu isaan hoggaa hunda nutti fidanirraa hobbayu'uu bayaa ni fin'aa je'ee lallabe. Duuba Rabbiin waan Fir'awna Muusa'aa fi ummata isatti dalaguu yaade san Fir'awna fi ummata isatti deebisee lafarraa dhabaman. Tanaaf jecha Rabbiin akki je'e: fa'akhrajnaahum, duuba Fir'awna fi ummata isaa Misraa baafne, haa Muusa'aa fi ummata isaa dhaqqabaniif. Min jannaatin wa uyuun, masno'oo fi ija yookaa laga bishaanii kan Niilirraa maysanii ganda isaanii keessa yaa'urraa isaan baafne. Wa kunuuz, horii hedduu keessaa isaan baafne. Wa maqaamin kariim, ammallee bakka teessumaa gaarii keessaa isaan baafne. Kadhaalika, dubbiin akkasi. Wa awrasnaahaa banii Israa'iil, waan Fir'awna keessaa baafne san ilmaan Ya'quub, banii Israa'iil, dhaalchifne. Eega Fir'awna fi ummata isaa bahara nyaachifne. Fa'atba'uuhum mushriqiin. Maalif hoggaa Muusa'aa fi ummanni isaa halkan mandara Misraatii bayan karaa baharri hin jirre hin deemne, karaa bahara Diima'atti isaan fidu deemanii Fir'awna ashkaraa fi qondaalota hayyoota ummata isaa fudhateeti hordofa faana bu'ee hoggaa aduun baatu dhaqqabe. Fa'atba'uuhum jechuun dhaqqaban jechu. Mushriqiin jechuun waytii yookaa yeroo biiftun yookaa aduun baatu dhaqqaban jechu'u. Falammaa taroo'a aljam'aan, duuba hoggaa dhaqqabanii jarri lamaan halaalaa wal argu, ormi Muusa'aati fi ormi Fir'awnaa. Qaala ashaabu Muusaa innaa lamudrakuun, ummanni Muusa'aa wanni nabi Muusa'aan je'e: nuti dhaqqabamne, Fir'awna fi ashkarri isaa nu dhaqqabe je'an. Qaala kallaa jennaanin nabi Muusan akki je'een: nun dhaqqabanii, hin sodaatinaa. Inna maciya Rabbii, Rabbiitu gargaarsa isaatin na wajji jira. Sayahdiin, karaa itti diina yookaa xilaata keenya jalaa baanu na qajeelchaa je'ee ummata isaa abdachiise. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر، duuba wanni Muusa'aan jenne: bahara karaa isinitti cufe kana ulee teetin dhayi jennee, duuba dhaye. Fanfalaqa, dhooynan baharri bakka 12tti addaan fottoqee karaan 12 baye. فكان كل فرق كالطود العظيم، duuba fottoqaan bahar 12nuu akka gaara gudda'aati taate, kan fottoqaa bahar san hunda jidduu karaan 12 gosa Israa'iil 12nifuu jiru, kan hundi fooddaa qabu, kan fooddaa san keessan wal argan. Duuba hoggaa jarri Muusa'aa bahara keessa fagaatu, wa azlafnaa thamma al-aakhariin, orma Fir'awnaa baharitti as dhiyeessinee seenan. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين، duuba Muusa'aa fi warra isaa wajji jiru 670,000 san nagayaan bahara gama ceesifne. Kan nam tokko irraan du'in, kan baharri akkasitti fottoqee taa'u. Duuba hoggaa ummanni Muusa'aa kan maayyii deemu bahara keessaa miila achi fudhatu, kan ormi Fir'aawnaa kan isaanirraa maayyi'ii takka maayyii deemu bahara seenu, kan waliigalli Fir'aawna fi ummata isaa bahara keessa jiru isaanii karaa ummanni Israa'iil yaa'e yaa'utti jiru. Thumma aghraqna al-aakhariin, duuba bahara akka duratti walitti jiysinee Fir'aawna fi ummata isaa bahara nyaachifne, kan nam tokkolleen nagayan bayin. Inna fi dhaalik, orma Fir'aawnaa baharaan fixuu san keessa, la'aaya, waan warra isaan boodatiif gorsa tayuutu jira. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, irra hedduun namaa mu'jizaa argu'uun hin amanu, mu'jizaa takkaa karaamaa argu'uu wajji hin amanu. Akkasuma ummata Fir'aawnarraa nama xiqqaa malee namni hedduun hin amanne. Nama isaanirraa amanerraa Aasiyaa jaartii Fir'aawnaa, Hizqiil, Maryam intala Naamuus tan qabrii nabi Yuusuf nabi Muusa'aa himte. Maalif Rabbiin nabi Muusa'aan reeffa nabi Yuusuf qabri'ii baasii ifii wajji Shaam geessi je'een? Duuba qabrii bakka wallaaleti nama gaggaafatee jaartii takka tan bara 700 geesse argee isiin odeessitee fi akkasitti kan laga Niil keessatti awwaalame baasee Shaamitti galche. Wa inna rabbaka lahuwal aziiz, Rabbiin kee kan waa hunda injifatu, kan kaafirarraa biiluu bayu akka Fir'awna godhetti, arrahiim, kan mu'minaa rahmata godhu akka Muusa'aa takkaa nabi Muusaa fa'aaf rahmatetti. Darsiin 307dhaa hangana. Darsii 308, isiin suuraa Shu'araa aayata 69rraa qabdee hanga aayata 140tti deemti, juuza 19ffa'aa. Allahul Aziim. Ma'naan aayatoota kanaa akkana: Watlu calayhim naba'a Ibraahiim, orma kuffaaratiif qissaa yookaa oduu nabi Ibraahiim dubbadhu yookaa odeessi. Idh qaala liabiihi wa qawmihi maa tacbuduun, gaafa inni abbaa isaati fi ummata isaatin maali wanni isin gabbartan kun je'een. Qaaluu nacbudu asnaamaa, muka tolfannee gabbarra, taabota qorannee gabbarra. Fanadhallu lahaa caakifiin, taabota kana yaroo hunda halkanii guyyaa teenyee ibaanna takkaa gabbarra Rabbi godhannee je'an. Inumaa isaan muka ibaaduudhan dhaaddatan, shayxaanni itti mi'eeysee, tanaaf deebisaa gaafii isaa dheeressan. Silaa deebisaan taabota takkaayuu sanama gabbarra jechu'u. Qaala hal yasma'uunakum idh tad'uun, jennaanin wanni je'een asnaamni yookaa. Taabonni isin ibaaddan sun hoggaa yaammattan isin dhagayaa? Aw yanfa'uunakum, yoo gabbartan isin fayyaduu, waa isinii taruu? Aw yadurruun, yoo gabbaruu baattan isin miidhanii yookaa dararanii? Akkana je'ee nabi Ibraahiim gaafannaan waan deebisaniif wallaalanii, qaaluu bal wajadnaa aabaa'anaa kadhaalika yaf'aluun. Wanni je'an, wanni taabota gabbarruuf isaatu waa fayyada'aa fi mitii, takkaa waa darara'aa fi mitii, abbootii teenya tan akka nuti dalaynu, akka nuti ibaannu dalaydu garree, isaanuma jala deemnee dalayne je'aniin. Qaala afara'aytum maa kuntum ta'buduun jennaanin Ibraahiim akki je'een, gartanii waan gabbaruu turtan, antum wa aabaa'ukumul aqdamuun, isinii fi abbootin teessan warri duraa, fa'innahum, asnaamonni isin gabbartan sun, taabonni isin gabbartan sun, aduwwun lii, xilaata yookaa nyaaba kiyyaa isiin ibaadu, illaa rabbal caalamiin, Rabbii waa hunda uume malee inni aduwwii kiyyaa mitii, Rabbii kiyyaa nan ibaada, nan gabbara. Alladhii khalaqanii, Rabbii na uume, fahuwa yahdiin, isuma kan karaa diin isaa na qajeelchu. Walladhii huwa yux'imunii wa yasqiin, Rabbiin kiyya isa na nyaachisee na obaasu. Wa idhaa maridtu fahuwa yashfiin, kan hogga'an dhukkubsadhe na fayyisu. Walladhii yumiitunii thumma yuhyiin, Rabbii na ajjeesee eegasii guyyaa boruu takkaa guyyaa qiyaama'aa na jiraachisu. Walladhii axma'u an yaghfira lii khaxii'atii, Rabbii dilii tiyya naa araaramuu isarra barbaadu takkaa isarraa kajeelu. Yawma ddiin, guyyaa qiyaama'aa, guyyaa gaafi'ii, guyyaa jaza'aa. Rabbi hablii hukmaa, yaa Rabbi beekkomsa naa ida'i. Wa alhiqnii bissaalihiin, ambiyoota warra tole sanitti na dhaqqabsiisi, dalagaa keessatti takkaa darajaa jannataa keessatti. Waj'al lii lisaana sidq, arraba waan gaari'iin na dubbatu naa godhi, fil aakhiriin, warra na booda dhufu keessatti, hanga guyyaa qiyaama'atti. Tanaaf jecha warri diinaa qabu hundi waan gaari'iin isa dubbata, Rabbiin khadhaa isaa tana qeebaleefii. Waj'alnii min warasati jannati na'iim, warra jannata qanani'ii dhaalu yookaa kennamurraa na godhi. Waghfir li abii innahu kaana min addaalliin, abbaa kiyya yookaa adeeraa takkaa abbeeraa kiyyaaf araarami, inni warra jallaterraayi, warra kar'arraa maqerraayi, tawbaa isaa kennu'uun. Nabi Ibraahiim abbaa isaa kan kaafiraatii istighfaara godhuun, odoo Rabbiin abbaa isaa kufri irratti du'aa, abbaan isaa kufri irratti du'aa hin beeysisini, ammoo eegasii araara isaa barbaaduu irraa dhaabbate. Walaa tukhzinii, ammas khadhaa isaa itti fufee akki je'e, yaa Rabbi nan xiqqeessin. Yawma yub'athuun, guyyaa namni qabri'ii kaafamee fuula Rabbii dura dhaabbatu. Gaafas kafana natti qabi, saaxil nan baasinii. Yawma laa yanfa'u maalun walaa banuun. Rabbiin akki je'e: Guyyaan sun guyyaa horiin, ilmaan nam tokkollee hin fayyanne. Illaa man ata Allaha biqalbin saliim, yoo nama qalbii xaahira, dili irraa, kufri irraa, waan hamtuu hundarraa qulqulluu taaten guyyaa qiyaama'aa Rabbii ifitti dhufe taye malee. Nama akkasii hori'ii fi ilmaanilleen ni fayyadaa. Qalbiin fayyaa qabdu qalbii Rabbiin haqaa, qiyaaman haqaa, Rabbiin warra qabrii keessa jiru kaasun, jannanni, ibiddi haqaa yaaddu. Qalbiin fayyaa qabdu qalbii nama Rabbitti amaneeti, qalbii nama laa ilaaha illa Allahu Muhammadun Rasuulullah je'eeti, qalbii nama Rabbii tokkicha malee Rabbiin biraa hin jiru, Nabi Muhammad ergamaa isaa kan boodati jechaa yaaduti. Namni yaada kanaan dirree qiyaama'aa dhaabbate dhugumaan milkaaye. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqiin, gaafas jannanni warra Rabbi sodaatuuf dhiyeeffama, ijaan arganii gammadan. Isaanii dirree qiyaama'aa keessa jiru. Wa burrizatil jahiimu, ibiddi jahannam ni mul'ifamti, lilghaawiin, kuffaaraf, warra Rabbi moromuuf. Duuba arganiiti rifatanii, haa tayuu gara itti irraa goran hin qaban, seenuu malee. Waqiila lahum, wanni guyyaa qiyaama'aa kuffaaran je'amu: ayna maa kuntum ta'buduuna min duunillaah, wanni Rabbii achitti gabbaruu turtan, nama tayuu muka tayuu, eessa jira? Hal yansuruunakum, ar'a azaaba Rabbii isinirraa ni deebisanii? Aw yantasiruun, takkaa azaaba ifumarraayuu deebisuu ni dandayanii? Nama birarraa deebisuu dhiisii, hin dandayan jechuu. Fakubkibuu fiihaa, duuba ibidda keessatti daddarbaman, haraman. Hum walghaawuun, taabotaa fi kuffaara fi wajunuudu Ibliis, cifraan Ibliis, warri namaa fi jinni irraa dubbii isaa dhagayee jala deeme. Ajma'uun, hundi isaanii waliin ibiddatti haraman. Qaaluu, ormi kuffaaraa wanni je'u: wahum fiihaa yakhtasimuun, isaanii waan Rabbii achitti gabbaruu turaniin ibidda azaabaa keessatti wal moroman, takkaa wal moromu. Tallaahi in kunnaa lafii dalaalin mubiin, wallaahi jallinuma mul'ataa keessa turre. Idh nusawwiikum birabbil caalamiin, gaafa Rabbii gudda'atti isin qixxeessinee isin gabbarru yookaa ibaannu. Wamaa adallanaa illa almujrimuun, mujrimoota yookaa shayxaana malee takkaa warra nu duraa kanneen nuti isaan. Hordofnee kafarre malee wanni biraa karaa Rabbirraa nun jallifne. Famaa lanaa min shaaficiin, duuba ar'a nuti warra nu shafa'u kan araara Rabbirra nuu barbaadu hin qabnu. Akka ormi mu'minaa kan Rabbii tokkicha ibaadu qabutti isaan malaayka'aa fi nabiyyoota fi mu'mina isaan shafa'u qabanii, nuti hin qabnu. Walaa sadiiqin hamiim, akkasuma jaala dubbiin teenya yaachiftu hin qabnu. Falaw anna lanaa karra, oduma hogguma takka addunya'atti deebinee takkaa deeffamuun nuuf ta'e, fanakuuna min almu'miniin, silaa warra Rabbitti amanerraa taana je'an. Inna fi dhaalika la'aaya, qissaa Ibraahiimii fi ummata isaa keessa gorsaatu jira kan warri aylii qabu gorfamuun. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, haa tayuu irra hedduun ummata Ibraahiim hin amanne, inumaa nama lama qofaatu amane, ilma obboleessa isaa Luuxi fi jaartii isaa Saarraa qofaatu amane gaafa Iraaqi jiru. Ammoo eega sanii eega achii bayee Shaamitti galee namni biraa itti amanee jira, kan akka Haajaraa fi ilmaan isaa. Wa inna rabbaka lahuwal aziiz, Rabbiin kee kan waa hunda injifatu, kan kuffaara qixaaxu, arrahiim, kan mu'minaaf rahmata godhu. Kadhabat qawmu Nuuhin ilmursaliin, ummanni Nuuh ergamoota Rabbii kijibsiisee jira. Wanni ergamoota Rabbii kijibsiisan je'eef odoo namni isaan kijibsiisan nabi Nuuh qofa tayuu, namni ergamaa tokko kijibsiise ergamoota hunda kijibsiise jecha'aafi, takkaa inni bara dheeraa isaan keessa turuun akka waan ergamoota hedduu tayeeti isa goote jecha'aafi. Inni amata 950 keessa taa'e. Idh qaala lahum akhuuhum Nuuh, gaafa obboleessi isaanii Nuuh isaanin je'e, alaa tattaquun, si qixaaxa Rabbii hin sodaattanii kan sanama yookaa taabota yookaa suuraa Rabbii achitti ibaaddaniif takkaa gabbartaniif? Innii lakum rasuulun, an ergamaa Rabbii kan isinitti ergame, amiin, kan waan Rabbiin naan erge keessatti amanama'aa takkaa amanamu, kan waan inni geessi naan je'e hunda kanan ittin idaane, kanan irraa hin ir'ifne isinitti geessu. Fattaqullah, duuba Rabbi sodaadha'a, wa axiicuun, waanan an isiniin je'u dhagayaa. Wamaa as'alukum alayhi min ajr, an waan Rabbiin naan erge isinitti geessu irratti galata isinirraa hin barbaadu. In ajriya illaa calaa rabbil caalamiin, galanni kiyya nama biraatii miti, Rabbumarraa naaf dhufa takkaa Rabbumarra naaf jira. Fattaqullaha wa axiicuun, Rabbi sodaadha'a, waanan an je'u dhagayaa. Qaaluu anu'minu laka jennaanin wanni je'aniin, si dhugo'oomsinaa, wattaba'aka al-arzaluun, odoo namni lallaafan jale jaleen sitti amantee si jala deemtuu? Akkana jechuun isaanii. Jarri lallaafan kun jaalala Rabbiitii sittin amanne yoo waa arganne jecha'aafi si dhugo'oomsanii if biraa oofi jechuu isaaniti. Qaala jennaanin nabi Nuuh akki je'een wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluun waan warri na dhugo'oomse sun dalaguu ture maaltu na beeysise an beekkomsa ittin qabu maal dalaguu turtan je'ellee hin gaafadhu gara'aan na dhugo'oomsitan moo afaanumaani je'ellee hin gaafadhu an wannin laalu anuma dhugo'oomsu'u anuma dhugo'oomsu'u sun argamnaan irrumaan qeebala waan fedhan gara'aa haa qabaatanii in xisaabuhum illaa calaa rabbii waan gara'aa qabanirraa isaan gaafatuun anaa miti Rabbii kiyyarra jirti Rabbii waa hunda uume kan waan mul'atuu fi takkaa mul'atee fi waan dhokate hunda beeku. Law tashcuruun odoo aylii qabaattanii silaa namni laafan na dhugo'oomse'eef na dhugo'oomsuu hin diddan duuba sun ayliin teessan darree tayuu nu garsiisaa. Wamaa ana bixaaridil mu'miniin ammas akki je'e an isin jaalachiisu'uu jecha nama natti amane kan waan qabnee fi kan waa qabullee if biraa hin ari'u. In ana illaa nadhiirun mubiin an nama dirree bayee diin Rabbii nama saalfate maratti geessee azaaba Rabbiitin sodaachisee akka amanan godhu'uu ergame malee nama biraatii miti. Mee akkamittan naman isaanii jecha ergame ifirraa ari'a hin ari'u jechuu. Qaaluu la'in lam tantahi yaa Nuuh jennaanin akki je'an yaa Nuuh yoo waan nuun jettu kanarraa dhaabbatuu baatte latakuunanna minal marjuumiin warra dhaga'aan darbamerraa taata takkaa warra jecha hama'aan darbamurraa taata je'aniin. Qaala rabbi inna qawmii kadhabuun jennaanin nabi Nuuh akki je'e yaa Rabbi ummanni kiyya na kijibsiisee homaa waanin an je'u dhagayuu didanii faftax beynii wa beynahum fatxaa naafii isaan jiddu'utti firdii godhii namuufuu waan haqa godhatu kenni wanajjinii waman maciya min almu'miniin naafii warra mu'minaa kan na wajji jiru balaa kuffaaratti buufturraa nagaya baasi je'e. Fa'anjaynaahu waman ma'ahu duuba Rabbiin akki je'e Nuuhi fi warra isaa wajji jiru nagaya baafne fil fulk markaba yookaa doonii keessatti almashhuun doonii namaa fi bineensan guutamte keessatti. Thumma aghraqnaa ba'dul baaqiin eegasii warra eega isaan doonii yaabbatanii lafarratti hafe bishaanin fin'e hunda isaanii xiqqa'aa guddaa balaan addunya'aa hunda wal geessi ammoo balaan aakhira'aa namuma baaligh aaqil tayee. Kufri irratti du'e qofa qabatti. Joolleen kuffaaraa shafaa'aa nabi Muhammadiin jannata seenti, jalqaba duniyaadharraa hanga qiyaama'atti. Inna fi dhaalika la'aaya. Waan ummata Nuuhitti buufne keessa gorsaatu warra ayli'ii laaluf jira. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, haa tayuu irra hedduun isaanii hin amanne. Wa inna rabbaka lahuwal aziiz, Rabbiin kee kan kuffaararraa biiluu bayu, arrahiim, kan mu'minaaf rahmata godhu. Kadhabat caadun ilmursaliin, ummanni Caad je'amu ergamoota Rabbii kijibsiisanii jiran. Ergamaan isaan kijibsiisan tokkichumaa, inni Huudi. Wanni Rabbiin ergamoota hedduu kijibsiisan je'eef, nabiyyii yookaa ergamaa tokko kijibsiisu'uutu akka ergamoota Rabbii hunda kijibsiisu'uuti jecha'aaf. Idh qaala lahum akhuuhum Huud, gaafa obboleessi isaanii Huud je'een: alaa tattaquun, azaaba Rabbii hin sodaattanii kan waan Rabbin tayin ibaaddaniif? Innii lakum rasuulun amiin, an ergamaa Rabbii kan isinitti ergame amanama'a. Fattaqullaha wa axiicuun, Rabbi sodaadha'a, waan an isiniin je'u dhagaya. Wamaa as'alukum calayhi min ajr, an diin Rabbii isinitti geessu irratti horii isin hin gaafadhu, hin kadhadhu. In ajriya illaa calaa rabbil caalamiin, sawaabnin an waan sanirratti argadhu Rabbii waa hunda uumerra naaf jira. Atabnuuna bikulli riicin, si bakka ol fuudhamtuu yookaa tulluu hundarratti ni jaartanii waan akka galmaa? Aayatan, akeekkaa kara'aa akka tayuuf jecha, akka warri karaa hin beeyne waan isaan dheeressanii kara'arratti jaaran saniin kara'atti qajeeluf jecha. Tacbathuuna, warra karaa yaa'utti taphatu'uuf jecha, isaan xiqqeessu'uuf jaaran takkaa taphaaf jecha jaaran, kan haajan itti hin jirre, galma dhedheeraa karaa beekamaa hundarratti jaaran, jabeenya isaanii mul'isu'uuf tulluu hundarratti galma jaaran. Sun horiidha fi waytillee balleessu'uutu keessa jira. Tanaaf nabi Huud irraa isaan dhoowwee, ammas akki je'een: watattakhidhuuna masaani'a, isin mana akkaan jabeeffame jaarattan. Takkaa masaani'a jechuun huurii takkaa haroo bishaan bara hedduu qabdu lafa jalatti, lafa keessatti jaaratan jechuu. La'allakum takhluduun, akka waan zalaalamii addunyaa tanarra teessanii, akka waan isi irraa hin duunee. Wa idhaa baxashtum, hoggaa waa dhooytan yookaa ajjeeftan, baxashtum jabbaariin, garaa jabeenyan kan nayuun keessan jirre dhooytan takkaa ajjeeftan. Fattaqullaha, Rabbi sodaadhaa, wa axiicuun, waanin itti isin ajaju dhagayaa, na jala deemaa. Wattaqu alladhii amaddakum bimaa taclamuun. Rabbii waan beeytaniin isin qananiise sodaadhaa. Amaddakum bi'an'aam, kan gaala fi looni fi re'ee isinii kennee isin qananiise. Wa baniin, kan ilmaan dhala'aa dhiiran isinii kenne. Wa jannaatin wa uyuun, kan masno'oo fi lagootii isinii uumee isin qananiise sodaadhaa. Waan inni itti isin ajaje dalagaa, waan inni irraa isin dhoowwerraa dhoowwamaa. Sun waanan an isiniin je'u kana. Innii akhaafu alaykum cadhaaba yawmin cadhiim. An yoo na dhagayuu diddan, azaabni guyyaa jaba'aa, azaabni guyyaa gudda'aa isin tuqu'un isiniif sodaadha. Addunya'aa fi aakhir'attillee. Addunya'arratti qilleensa hama'aan, aakhir'atti ibidda zalaalamiin. Qaaluu, inni akkas jennaanin akki je'aniin: sawaa'un calaynaa awa'azta, yaa Huud, nu gorsuu keeti fi am lam takun min alwaa'iziin, nu gorsuu dhabuun kee nutti wal qixa, dubbii teetii jennee waan dalaynurraa hin deebinu, waan ati dalagaa jettu hin dalaynu. In haadhaa illaa khuluqul awwaliin, wanni nuti irratti jirru kun diinaa abbootii teenyatii, nuti karaa isaaniti deemna, akka isaan jiraatanitti jiraannee akka isaan du'anitti duunaa, qabri'ii kaafamuun hin jiru. Wamaa naxnu bimucadhabiin, tanaaf jecha nuti waa takka hin qixaaxamnu. Wanni ati nuun sodaachiftu kun kijiba warri dur if biraa kaasuu je'aniini. Fakadhabuuhu, akkasitti nabi Huud kijibsiisuu itti fufan. Fa'ahlaknaahum, duuba jara san qilleensan lafarraa fin'e, bubbee qabbanooytuu waan irra dabarte buqqiftee samii keessa dabarsitee eegasii lafaan dhooytee ajjeeftu, tan guyyaa 8 fi halkan 7 irra teesse itti gallakkifnee fin'e, Huudi fi nama isatti amane malee hunda isaanii dhabamsiifne. Inna fi dhaalika la'aaya, waan ummata Huuditti dalayne keessa gorsaatu jira warra gorfamuuf. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, irra hedduun isaanii hin amanne. Wa inna rabbaka lahuwal aziiz, Rabbiin kee jabaa warra isa dide qixaaxu, arrahiim, kan warra isa dhagayuuf rahmata godhu. Darsiin 308 hangana. Darsii 309 isiin suuraa Shu'araa'aa aayata 141 irraa qabdee hanga aayata 227tti deemti. Juuza 19. منقلبون. صدق الله العظيم. Ma'naan aayatoota kanaa akkan: كذبت ثمود المرسلين، ummanni Samuud je'amu ergamoota Rabbii kijibsiise. إذ قال لهم أخوهم صالح، gaafa obboleessi isaanii Saalix je'een: ألا تتقون، si Rabbin sodaattanii؟ إني لكم رسول أمين. An ergamaa keessan amanama'a. Fattaqu Allaha wa axiicuun, Rabbi sodaadha'a, waanan isiniin je'u dhagayaa. Diin Rabbii kan Rabbiin naan erge baradhaa. Wamaa as'alukum alayhi min ajr, diin isin barsiisu irratti horii naa kennaa isiniin hin je'u, hin barbaadu. In ajriya illaa calaa rabbil caalamiin, sawaabni kiyya, galanni kiyya Rabbii waa hunda uumerra naaf jira. Atutrakuuna fiimaa haahunaa aaminiin, si nagayumaan waan addunyaa tanarraa qabdan keessatti dhiifamtanii, kan balaan isin hin tuyn'e, kan hin duune, kan wahitti ajajamtanii wahirraa dhoowwamtanii hin mokkoramne, kan waan feetan dalaydanii waan feetan dhiiftanii zalaalamii jiraattan if seetanii? Fi jannaatin wa uyuun, masno'oo fi lagootii keessa, wa zuruu'in wa nakhl, ooyru'uu fi timira keessa, xal'uhaa hadiim, timira daraaran isaa laafa'aa, xal'a firii timiraa ta dura baatu, hadiim laafaa, watanhituuna min aljibaali buyuutaa, isin gaara qottaniiti mana keessatti jaarattan, faarihiin akkaan tolchitanii. Fattaqu Allaha wa axiicuun, Rabbi sodaadha'a, waanan isiniin je'u dhagaya. Walaa tuxiicuu amra almusrifiin, warra badaa hin dhagayinaa. Alladhiina yufsiduuna fil ardi walaa yuslixuun, warra cubbu'uun dachii balleessu kan tolchine. Qaaluu innamaa anta minal musahhariin, jennaanin ati warra falfalamee. Maa anta illaa basharun mithlunaa, ati namuma akka keenyatii, waan biraatii miti. Fa'ti bi'aayatin in kunta mina as-saadiqiin, yoo kan dhugaa dubbattu taate ragaa nutti fidi. Qaala haadhihi naaqa, jennaanin akki je'e: ragaan an ergamaa Rabbii tayu'uu gaala Rabbiin an barbaannan dhagaa keessaa baase kana. Waan isin san narra barbaaddaniif jecha, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin ma'luum, isiin bishaan lagaa keessaa qooda qabdii, guyyaan tokko kan isi'iitii, tokko keessanii. Walaa tamassuuhaa bisuu', waan hamtu'uun hin tuqinaa. Faya'khudhakum cadhaabu yawmin cadhiim, azaaba guyyaa jaba'aatu isin balleessa. Facaqaruuhaa, duuba gaala san ajjeesan. Fa'asbaxuu naadimiin, duuba maa ajjeefne je'anii sheenayan. Fa'akhadhahumul cadhaabu, duuba balaan itti buutee dhuman. Inna fi dhaalika la'aaya, waan san keessa gorsaatu jira. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, irra hedduun isaanii hin amanne. Wa inna rabbaka lahuwa al'aziizu arrahiim, Rabbiin kee jabaa rahmata qabu. Kadhabat qawmu Luuxin almursaliin, ummanni Luux ergamoota Rabbii kijibsiisee jira. Nabiyyii isaanii Luux kijibsiisu'uun. Idh qaala lahum akhuuhum Luux, Gaafa obboleessi isaanii Luux je'een alaa tattaquun si azaaba Rabbii sodaattanii badii hin dhiiftanii? Innii lakum rasuulun amiin an ergamaa keessan amanama'aa Rabbiin isin qajeelchu'uuf isinitti na erge fattaqullaha wa axiicuun Rabbi sodaadha'aa waanin isiniin je'u dhagaya'aa qajeelaa. Wamaa as'alukum calayhi min ajr an diin isin barsiisu irratti horii isin hin gaafadhu. In ajriya illaa calaa rabbil caalamiin sawaabni kiyya Rabbii kiyyarra naaf jiraa badii keessa jirtan tana dhiisaa. Ata'tuuna dhukraana min alcaalamiin si dhiira wajji raftanii namarraa akkasuma waan birarraa. Watadharuuna maa khalaqa lakum rabbukum min azwaajikum waan Rabbiin keessan beera keessanirratti isinii uume dhiiftanii qaama dhala'arraa bakka duraa dhiiftanii. Bal antum qawmun caaduun isin ummata heera balleesse kan waan dalaguun isiniif gayu dhiiftanii waan isinii hin geenye dalaydan. Qaawa duraa kan dhala'aa dhiiftanii qaawa duubaa kan dhiiratti dabartan. Namni dalagaa badduu tana isaan dura dalage hin jiru isaan boodallee hanga ummanni kun hin dhufin. Qaaluu Luux akkas jennaanin ummanni isaa akki je'een la'in lam tantahi yaa Luux yaa Luux yoo waan nuti dalaynu kana dura dhaabbatuu dhiisuu baatte latakuunanna minal mukhrajiin warra biyya teenyarraa ari'amu taataa beekkadhu je'aniin. Qaala jennaanin Luux akki je'een innii licamalikum min alqaaliin an warra dalagaa teessan tana jibburraayi an isinirraa muradhe je'ee ammas akki je'e Rabbi najjinii wa ahlii mimmaa yacmaluun yaa Rabbi naa fi warra kiyya qixaaxa waan ummanni kun dalagurraa nagaya baasi. Warri isaa dubra isaa lamaani fi jaartii isaa tan mu'minaati. Fanajjaynaahu wa ahlahu ajmaciin duuba isaa fi warra isaa ganda sanii baafnee balaa ganda sanitti buufnerraa nagaya baafne. Illaa cajuuzaa jaartii isaa dullattii malee kaafirtittii fil ghaabiriin tan balaa ganda sanitti buute keessatti hafte. Thumma dammarna al-aakhariin eegasii warra badaa san balleessine warra ganda san keessa jiru eega Luuxi fi warra isaa keessaa baafne dachii garaan galchinee jala gubbaa goonee gubbaa jala goonee fin'e. Wa amxarnaa calayhim maxaraa warra ganda sanii kan gaafas diida jiru gaafa inni galu rooba dhaga'aa itti roobsinee fin'e. Fasaa'a maxarul munzariin roobni warra sodaachifamee waa hama'aa sun rooba dhaga'aati. Inna fi dhaalika la'aaya waan san keessa gorsaatu jira. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin haa tayuu irra hedduun isaanii hin amanne. Wa inna rabbaka lahuwa alcaziizu arrahiim. Rabbiin kee jabaa rahmata qabu. Kadhaba asxaabul aykatil mursaliin. Warri biyya daggalaa ergamoota Rabbii kijibsiisee jira. Eykaa jechuun daggala jechuu. Idh qaala lahum Shucayb, gaafa Shucaybi isaanin je'e, alaa tattaquun, si Rabbi hin sodaattanii? Innii lakum rasuulun amiin, an ergamaa keessan amanama'a, fattaqullaha wa axiicuun, Rabbi sodaadha'a, waanan an isiniin je'u dhagayaa. Wamaa as'alukum alayhi min ajr, an sawaaba waanan isin barsiisuu isinirra hin barbaadu. In ajriya illaa alaa rabbil aalamiin, ajriin tiyya takkaa kiraan takkaa galanni kiyya Rabbumarra naaf jira. Rabbumaa je'eetin diin Rabbii isin barsiisaa. Awful keyla, waan saffartan guutaa. Walaa takuunuu minal mukhsiriin, warra waa ir'isurraa hin tayinaa. Wazinuu bilqisxaasil mustaqiim, miizaana likki'iitin miizaanaa. Walaa tabkhasu nnaasa ashiyaa'ahum, waan namaa duraan ir'isinaa. Isaan hoggaa namarraa saffaratan yookaa miizaannatan guuttatuu turan, ammoo hoggaa namaaf saffaran yookaa miizaanan ni ir'isan. Duuba Rabbi sodaadha'aa, akkas hin tayina'aa je'een. Walaa ta'thaw fil ardi mufsidiin, dachiin balleessinaa, ajjeecha'aa fi waan biralle'een. Wattaqu alladhii khalaqakum, Rabbii isin uume sodaadhaa. Waljibillata alawwaliin, kan akkasuma warra yookaa ummata isin duraa uume sodaadhaa. Jibillaa jechuun jamaa'a takkaa ummata jechu. Qaaluu innamaa anta minal musahhariin, jennaanin akki je'aniin, ati inumaa warra falfalli akkaan itti godhamerraayi. Wamaa anta illaa basharun mithlunaa, ati waan biraatii miti, namuma akka keenyatii. Wa in nadhunnuka laminal kaadhibiin, nuti ati warra kijiburraa tayuu seenaa. Fa'asqix calaynaa kisafan mina assamaa, mee sami irraa waa murii yookaa fottoysii nurra buusi haa nu fixxu, in kunta mina assaadiqiin, yoo kan an ergaa Rabbiiti je'uu keessatti warra dhugaa dubbatu taate. Qaala Rabbii a'lamu bimaa ta'maluun, jennaanin akki je'een, Rabbiin kiyya waan isin dalaydan ni beekhaa, jazaa isinii galcha. Fakadhabuuhu, duuba akkasitti nabi Shu'ayb kijibsiisanii. Fa'akhadhahum cadhaabu yawmi dhullah, azaabni guyyaa duumessaa isaan qabatee isaan fixe. Wanni odeeffame, Rabbiin oow'a isaanitti gallakkiseeti, gaaddisaa fi bishaanilleen isaanii waa taruu dhabee, bilchaatanii ka'anii manaa yaa'anii dirre'etti bayan. Hoggaasan Rabbiin eega guyyaa torbaatii duumessa ergee isaan gubbaa qabee qabbana argan. Hoggaasan hundi isaanii walitti lallabanii duumessa qabbanaayaa san jalatti hundi isaanii wal gaye. Duuba hoggaa hundi isaanii jalatti wal gayu, Rabbiin duumessa san ibiddatti garagalchee ibidda itti roobee dachiin sossootenii gubatanii daaraa tayan. Sun waan isaan qishna'aaf Shucaybirra barbaadan, mee muraa sami'irraa nutti buusi je'anii. Innahu kaana cadaaba yawmin caziim. Wanni isaanitti bu'e sun azaaba guyyaa gudda'aati. Nabi Shucaybi ummata lamatti ergame. Tokko warra Eykati, isaan isa kijibsiisaniiti azaaba duumessaatin dhuman. Ummanni lammeeysa'aa warra Madyan, isaanis isa kijibsiisaniiti azaaba iyyansaatin dhuman. Eykan Madyanitti dhiyaatti, bitti Madyan gama Shaamii hanga amna guyyaa 8ti Misrarraa fagaatti. Inna fi dhaalika la'aaya, waan san keessa gorsaatu jira. Wamaa kaana aktharuhum mu'miniin, ormi sun irra hedduun isaanii hin amanne. Wa inna rabbaka lahuwa alcaziizu arrahiim, Rabbiin kee isa jabaa nama isaa fi ergamoota isatti balleesserraa biiluu bayu, kan qixaaxu, kan ergamoota isaatif dirmatee rahmata godhuuf. وإنه لتنزيل رب العالمين، Qur'aanni kun waan Rabbiin waa hunda uume buuse. نزل به الروح الأمين، kan Jibriilin amanamaan bu'een. على قلبك، qalbii teetirratti. لتكون من المنذرين، akka nama sodaachisee gammachiisee qajeelchurraa taatuuf. بلسان عربي مبين، afaan Arabaa beekama'aan, sun afaan Qureyshi'iiti. Akka isaan yoo afaan gosa Arabaa ta biraatiin buufame maal dubbiin akkanaa tan hin beekamne hin jenne'eef, ammoo afaan Qureyshi'ii waan afaan mandara Makkaa kan gosti Arabaa hundi amatarraa ziyaartu ta'eef gosti Arabaa marti ni beeyti. وإنه لفي زبر الأولين، Qur'aanni kun oduun isaa inni Nabi Muhammad irratti bu'aan kitaabban ergamoota dur keessa jirti, kan akka Tawraat, Injiil. أولم يكن لهم آية، si kuffaara Makkaatif ragaa hin taane akka Qur'aanni kun haqa ta'e? أن يعلمه علماء بني إسرائيل، ulamaan Yahuda'aa warri Islaamaye Qur'aana kana beekun ragaa Qur'aana Rabbiin buusu'uu isaaniif hin taane? Ulamaan Yahuda'aatuu kitaabban isaanii keessatti oduu Qur'aanaa arganii dhugoomsanii amananii, kuffaarri Makkaa kan afaan isaanitiin bu'e kan ma'naa isaa beekan akkamiin amanuu didan? ولو نزلناه على بعض الأعجمين، odoo Qur'aana kana garii nama Araba hin tayin irratti buufnee. فقرأه عليهم، duuba kuffaara Arabaa kan warra Makkarratti qara'ee takkaayuu dubbise, dubbisaa gaarii. Akkuma arabatti maa kaanuu bihi mu'miniin silaa ittin amanan tuffiidhaf akkamitti nu arabaa nama araban tayin jala deemna'aaf kanuma ajamtichi qur'aanni irratti bu'e kan afaan arabaa hin beeyne sun rabbiin itti banee qur'aana afaan arabaa sadarkaa takkaayuu darajaa ol aanaa kana irratti qara'u takkaayuu dubbisu maalif ajamirratti bu'eedhaf hin qeebalan. Kadhaalika ormi kuffaaraa akkuma yoo qur'aana namni araba hin tayin isaanirratti qara'e takkaayuu dubbise kijibsiisan itti amanuu didan salaknaahu qur'aana kijibsiisuu seensifne fi quluubil mujrimiin qalbii kuffaara makkaa keessa seensifnee hoggaa nabi Muhammad qara'us waa qur'aanatti hin amanan akkuma hoggaa namni araba hin tayin qara'u ittin amanne. Laa yu'minuuna bihi isaan abaduma hin amanan hattaa yarawu al'adaaba al'aliim hanga azaaba isaan laalessu arganitti faya'tiyahum baghta duuba azaabni dingata yookaa tasa isaanitti dhufutti wahum laa yash'uruun isaanii ifirraa quban qabne fayaquuluu hal naxnu munzaruun duuba gaafas wanni je'an booda'aanfamna azaaba waa xiqqo nurraa achi hiiysuu akka amannee qur'aana dhugo'oomsinee azaaba jalaa baanu je'an gaafas wanni isaanin je'amu boodan aanfamtan. Kuffaarri makkaa azaabni nuun sodaachiftu sun yoom nutti dhufa nabi Muhammadiin jennaan rabbiin akki je'e afa bi'azaabinaa yasta'jiluun si azaaba keenya kanuma isaan balleessu jarjarsiifatanii aaqilli waan isa balleeysu hin barbaadu. Afara'ayta mee gartee naa odeysi in matta'naahum siniin yoo bara hedduu isaan qananiifnee hori'ii fi ilmaani fi fayyaa kennineefi thumma jaa'ahum maa kaanuu yuu'aduun eegasii wanni isaaniif baallamame azaabni isaanii godhame isaanitti dhufe maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatta'uun wanni qanani'aniin sun azaaba san isaanirraa hin deebisu joollen horiin gaafas isaanii hin tolu. وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون biyyuma takkallee nuti balaa itti buufnee hin balleessinu yoo ergaa itti erginee sodaachifne malee duuba gaafa isaan ergamoota kijibsiisanii dinniina keenya dhagayuu didan isaan qixaaxu'uuf balaa itti buufna malee ummata tokko kan waa ifirraa quban qabne hin azzabnu hin fin'u. Zikraa sun waan isaanitti as deemu isaan yaadachiisuufi. Wamaa kunnaa zaalimiin akka nama namatti roorrisutti warra ifirraa quban qabnetti balaan buufnu inumaa eega ergaa itti erginee quba qabaachifnellee kanuma isaan balleessanii azaaba haqa godhatan qaaxaroo dheertuu qabnee fi hoggaa isaan balleessaa keessa wasanaa bayan balleessina. Kun. Gabrootaa rahmata godhuu je'ama. Kan haqaa fi baaxila, gaari'ii fi hamaa itti deddeebi'ee addaan baasuf malee isaan hin qixaan'e. Ormi kuffaaraa qur'aana kana shayxaanatu nabi Muhammad barsiisa. Akka jinniin warra waa raagutti waa himtutti jennaan Rabbiin akki je'ee isaanirratti deebise. Wamaa tanazzalat bihi shayaaxiin. Shayxaanni yookaa jinniin qur'aana kanaan hin buune, isaan sami'ii nabitti hin finne. Wamaa yanbagii lahum. Isaan qur'aana nabitti buusun waan hin taane. Wamaa yastaxiicuun. Isaan qur'aana fiduu hin dandayan. Maalif? Innahum ani sam'i lama'zuuluun. Isaan dubbii malaayikaa sami'ii dhagayu irraa dhoowwamo'oo. Dur odoo nabi Muhammad hin ergamin jinniin samii baateti bakka dubbii malaayika'aa irraa dhageessu teessee waan malaayikan dubbii warra lafaa oofu'utti Rabbiin wakkale dubbattu dhageessee dhuftee warra raaga laalutti himtii. Waan akkanaatu argamu'uu taa'a jettee, duuba warri raaga laalu waan san namatti odeessa. Ormi kuffaaraa qur'aana waan akkasiiti seyan. Dubbiin akkasii miti. Jinniin duraan samii baatee waan malaayikan jettu dhageessu nabi Muhammad dhufnaan sanirraa ni dhoowwamte. Hulaan sami'ii irraa cufamte. Wanni isaanii hafe dubbii malaayika'aa hatu'uuf sami'itti ol dhiyaatu'u. Sanuu ibidda urji'iitin darbaman. Duuba afanfaajayaniiti dhama'anii lafatti gad deebi'an. Haa tayuu isaanirraa nama hoggaa sami'itti ol dhiyaate wanni malaayikan dubbattu gurrarra baatee dhagayuutu jira. Kan waan dhuga'aa takkittii dhagayetti kijiba dhibba makee warra raagarra qoodu. Tanaaf jecha warra raaga laalu dhugo'oomsun dhoowwama. Kuffaarri Makkaa nabi Muhammadiin amata tokko yookaa bara tokko Rabbii keenya nu wajji ibaadi, nu wajji gabbari, nutis Waaqa kee yookaa Rabbii kee si wajji bara tokko gabbarraa takkaayuu ibaannaa jennaan Rabbiin nabi Muhammadiin akki je'e: falaa tad'u ma'a Allaahi ilaahan aakhar. Rabbii tokkichaa wajji Rabbii biraa hin ibaadin, Rabbii tokkicha malee waan biraa hin ibaadin, hin gabbarin jechu. Dubbiin tun nabi Muhammadiin je'amte malee ummata isaatif deemti. Akka yoo waan akkanatti kuffaarri isaan yaame hin eehamneef jecha. Fatakuuna minal mu'adhabiin. Yoo waan kuffaarri itti si yaamu dalayde warra azzabamerraa takkaa azzabamurraa taata, warra qixaaxamurraa taata. Wa anzir cashiirataka al-aqrabiin. Orma aanaa keetii azaaban sodaachisii akka amanan godhi, akka siitu waa nuu godha je'anii si abdatanii kufri irratti hin hafne. Aanan nabii ilmaan Haashimii fi ilmaan Muxxalibi. Duuba isaan walitti qabeeti dhagaya, an waa takka yoo amanuu baattan isinii hin taru, isin hin fayyadu, amana je'een. Tokko tokkoon maqaa dhawanii akkasitti gosa Arabaa tan biraatis walitti qabee, eegasii gosa biraa hunda tana ifii itti dhaqee taanitti nama ergee diin Rabbii facaase. Warra isaanii giifti Khadiija'aan jalqabanii namni dura dursoo dirree baasanii islaamatti yaamuu jalqaban warra isaanitti aanu. واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. Eega islaamatti isaan yaamte nama aanaa keetirraa amaneef takkaa nama birarraa amaneef gajje'ii dhiyeeysii ammadhu, akka wanni bararu ilmaan isaa goflaa isaa irra kaayee ammatutti ammadhu. Aanan kee kan dhuga'aa nama Rabbitti amanee. فإن عصوك, kanaaf jecha yoo ormi aanaa keetii sun si dhagayanii amanuu baatan, takkaa namni biraa kan islaamatti isaan yaamtan amanuu didan, فقل إني بريء مما تعملون, an waan isin Rabbii achitti ibaadanirraa qulqulluu je'ii yaada kee mul'isii fi irraa citii warra sitti amanee wajji dhaabbadhu. Heddomminni warra si didee si yaachisin, Rabbiitu si wajji jiraa. Irkoon mu'minaa isaa. وتوكل على العزيز, Rabbii kee jabaa kuffaararraa gadoo bayuu isumatti irkadhu. الرحيم, Rabbii warra amaneef rahmata godhu, dubbii tee hunda isumatti dhiisi. الذي يراك حين تقوم, Rabbii hoggaa ati salaataf dhaabbattu si argu, takkaa sii bakka taa'u takkaa hirriibarraa ka'u si argu. وتقلبك, kan sii arkaana salaataa tokkorraa tokkotti dabru, sii dhaabbatu, sii taa'u, sii rukuu'a godhu, sii sujuudu. في الساجدين, warra salaatu wajji si argu. Akkana jechuun Rabbiin kan sii kophaa salaatu fi sii jamaa'aadha wajji salaatu si argu jechu'u. Takkaa ma'naan وتقلبك في الساجدين jechu'u Rabbiin kee kan sii Aadamirraa qabee hanga abbaadha fi haadhateetitti dudda dhiira mu'minticharraa gadaameysa haadha mu'minatti dabra'aa dhufte si argu jechu. ساجدين jechuun mu'miniina jechu. Abbootin Nabii Aadamirraa hanga Abdullaahitti islaama jechu. Yoo abbootii Nabii keessa Aazariitu jiraa, inni kaafiraa, akkamitti dubbiin qajeelti je'ame, waa lamaan qajeelti jenna. Tokkoffaan, Aazar adeera yookaa abbeera yookaa wasiilaadha malee abba'aa miti. Arabni adeeran abbaa je'a. Lammaffaan, akaakiyyoonni Nabii mu'mina tayuun. Hanga nuurri nabii isa keessa jiru, ammoo eega nuurri nabii ilma isatti dabree kafaruun hin dararu. Duuba Aazar abbuma tayee yoo eega nuurri nabii ilma isaa Ibraahiimitti dabree kafare, abbootin nabii mu'mina tayu'urraa hin baaftu. Waan mu'mina tayuu laalun hanga nuurri nabii keessa jiru taatef. Innahu huwa as-samii'ul 'aliim. Rabbiin kan dhagayu, kan argu, kan beeku. Hal unabbi'ukum 'alaa man tanazzalu ash-shayaaxiin? Nama shayxaanni irratti bu'ee waa itti fidu isinii odeessuu, isinii himuu. Tanazzalu 'alaa kulli affaak. Shayxaanni takkaa jinniin warra kijiba keessa hoonga gaye, asiim dilaayaa dilii keessa hoonga gaye irratti buuti. Warra raaga laalee jinnii gabbaru. Yulquuna sam'a, ormi jinni'ii sun waan sami'itti ol dhiyaatanii malaayika'arraa dhagayan gurra warra raaga laalutti darbiti. Eega waan takkittii haqaa tan malaayika'arraa dhagayanitti kijiba 100 ida'anii. Tanaaf gariin waan warri raagaa odeessu dhugaa fakkaata. Wa aktharuhum kaadhibuun, haa tayuu irra hedduun kijiboota. Ammallee irra hedduun waan isaan je'anii kijiba. Kun odoo matumaanuu sami irraa hin dhoowwamini. Washu'araa'u, walliftoota, warra walaloo je'u, kuffaara walaloo kaayee nabi Muhammad arrabsu, kan orma kuffaaratiin qur'aanni walalo'oo, walaloo nutis ni jenna je'anii walaloo baasanii orma isaanii kuffaararratti qara'an. Isaan hanga nama shanii ni gayanii. Yattabi'uhumul ghaawuun, jara shanan san warra jallateetu walaloo isaanii san jaalatee jala deema. Haffazanii qabatanii. Alam tara annahum fi kulli waadin yahiimuun, si ati hin agarree hin beeyne akka isaan laga dubbiidhaa hunda seenanii keessatti dhama'an. Isaan taraa takka ni faarsan, taraa takka ni arrabsan. Faarsan wasanaa bayan, arrabsan hoonga gayan. Waadin jechuun laga dubbi'ii jechu'u, sun gosa dubbiidhati. Yahiimuun jechuun dhama'an jechuu. Wa annahum yaquuluuna maa laa yaf'aluun, walliftoonni waan hin dalayne je'an, waan dalagaadhaa mitii jechi isaan ajajuuf, odoo jechi sun waan itti dalaguun hin mijjooynellee tayee. Waan inni walaloo qajeelchuuf jecha numa kaayan jecha san. Tanaaf irra hedduun isaanii kijiban. Illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat, warra walalo'oo kan Rabbitti amanee waan gaarii dalage malee. Wa dhakaru Allaha kathiira, warra walaloon zikrii Rabbirraa, zikrii Rabbiitirraa isaan hin dhoowwine, kan zikrii Rabbii heddommeeysan. Wantasaruu, kan walaloodhan kuffaara arrabsan. Min ba'di maa zulimuu, eeguma miidhamanii kuffaarri walalo'oon orma islaamatii wajji isaan arrabsee. Duuba walliftoonni akkanaa kun hin arrabfaman, kan akka Hassaan wallisaa nabii. Wasayaclamu alladhiina zalamuu, warri wallee isaanitiin nama miidhan sun beeku'uuf jiraatan. Isaan jara shanan walalo'oon rasuula arrabse. Ayya munqalabin yanqalibuun, deebi'iinsa akkam gara Rabbii isaanii deebi'an takkaa deebi'uuf jiraatan, deebi'iinsa hamaa deebi'an jechu'u, isaan azaaba hamaa qunnaman. Darsiin addeeysaa qur'aanaa tan 309dhaa hangan.